Takka jetteeti ebadii anchi maayini kun eenyuun eenyuun ittachi qabi Mucaan fayyaa ittachi qabu. qabi zamu Maal argite hayi? Fuula Baangaalii argaa jedhu. Aboo cadhis ijoollee wanniiti. Hayi mucaan fayyaan qabu. Tabangaal. Jala kulo as jala ada jala kulo Ani Baangaaliidha jedhaa jiran kulo na jala. Ani kana Oromoo waliin haasa'u bara. Wallaahi naasa hawaasa qaata dhiiseen jira. An jecha namaatiif bootaa kennu qaata dhiiseen jira. Duraanuun kennu an jecha namaatiif bootaan kennu. Kun ammoo ijoollee faamiliiti kunneen habibi nurraa bu'i nurraa gabbu'i haa taani maal godhu edan. Amma Bangaalii miti Bangaalii abbaa Maala Bangaalii. faamilii sitii Maal fidani? Wanti isaan fidan hin jiru. Wallaahi wanti fidan hin faamilii jiru. sitii faamilii sitii Haa? faamilii hojjettu kana hoo faamilii hojjettu kana hoo. Naanuuf alhamdulillah reediin akkatti namni gubatee isaa jedhee na arrabsaa oolu kun isaa jedhee akkatti maraataa oolu kun yanee nu adan jedhee tan tasgabbaa baqa ofin tasgabbeessa wallaahi wallaahi warabbii ofin tasgabbeessa maaliif way kan hundi namaa akkatti maraatuuf kun yanee ነው jedhee tan ደስ ይለኛል በቃ ማለት ማየት እንጂ መንካት አይቻልም። ሬዲን ሬዲ የግሌ ነው። አከሲ ኢነርጊታ ኢናርታ ኢንጉበታ ናአረብሲታ መራታ ገሩ ሬዲ ሞነ ቶጅን ጅራነቱ አመቴ ቡላራ ደስ ይለኛል። ሀርካን ቀባ በቃ ani haamilee nama tokkoon tuqu baay'isawee warra dhufee asirraa na arrabsu kanan jedhe malee warra dhufee koomentiidhaan na arrabsu kanii mana badatee na arrabsu kan suuraa galabbaxee arrabsu ምናምን maaliif an namatti hin gahu jaran jedhe malee hamilee nama biraan tuquwan waan hamilee namaa tuqu sun hojjedhu sobaa bara innis miidiyaa kana irratti akkatti yaaddanu kuni lafarratti akka nuti jiraataa jirru kana lafarratti Kaayiroo keessatti lamisaalee hin jiru garuu isinitti hin fakkaata bakka asuma irratti na arguu dadhabdu ani immoo asirraan badu asirraa asii miti asiin naqalte dhiyaceen wallaan asii hin badu isin asirraa bakka yoon badee akka nan argineef ምናምን kan oduu dubbattu isaa an garuu hin badu. Illee mucaa kana namitti haadha diqaalaa saniif arrabsita hundi keessanuu dhiifama gaafadha. Fiidiyoo san mu'ee miidiyaa irra ol baase malee namni irraa waraabe mu'ee miti Oromoo nama biraati. Mu'een biyya jira dhugama mu'een dura wal beekanii ijaazaa wal biratti bu'anii jiranii sirriidhaa waan jiru garuu nikaa takka irraa hin qabdu nikaa mucaa irraa hin qabdu. Fiidiyoo san osoo mu'een biyya jiru ijoollee waraabdee asitti ergite mana ijaazaa keessatti jechuun warri isii taap taap godhu. Mu'een achirratti irraa gore intaloo jechuudha. Sini galee ani gaafa mu'ee fiidiyoo san na ergu ani soba se'e. Echi fiidiyoo kanarra amantaa naan jedhee nama namitti tan hudduu ishii taap taap godhu mu'een na erge jechuudha. Namitti keeriyaa arsii jechuudha haadha diqaalaa tanaa jechuudha. Ani gaafsan amane mu'ee dhiifama guddaa siin jedhe dhiifama naa godhi wallaahi dhiifama guddaa si gaafadha jechuudha. Hundi keessanuu mucaa kana dhiifama gaafadha. Odoo isin taate akka keessanii isin taate maal godhuu dandeettan osoo nama biraa taate namittiin sun qalamuu qabdiyyuu jechuudha. Sini galee dhiifama gaafa. Lookoo qalloo mormi kaafuraa madda gootaan tala seensuraa anaa jina mootee songaa taraa dhufee si arguu karra keessa dura gaarran baalee.